Mara waaqayyoon si naaf fayyisu kanaanii shii kana qabadhaati hakimiidhaan deemaa birriin 10,000 na biratti hafa isa immoo yookiin booda itti daballeetu yennaa siif fayyitan ibsaa si ni galchina jechuudha. Fayyaatu dursa waan ta'eef jechuudha waaqayyoon si naaf fayyisu kana qabadhaati isaan eebbisa birrii 10,000 ani isa amma si ni erganii irraati jechuudha 10,000 baafne si ni kennine kana. Yoomsi dhukkubuu jalqabe. Amma kanaa asitti inni kan ture gini. Kan natti baase eeggannaa asitti. Maalidha dhukkubni duruma isin dhukkubamoo? Ammam ta'ee erga isin dhukkuba jalqabe? Ammaa ture ammaa xiqqoo wayyaa qaba. Yeroo dhufnu isaan fayyaa jirtan miti ji'a baay'een turre barbaadu. Maaliif ashitaan waggaa dhuftee galgalaaf ganama hin jettu? Inni dhugama dhugaadha. Bakka ani qarshis namarraa hiqaa fudhadhee deeme. Birri baay'ee nyaatanii malee marmaraan isaanii shaggaadha. Mana yaalaa deemtanii maal isiniin jedharree isaan? Kulaalitii kanarraa xaxarii ba'ee saambaa keetii immoo mitii sii dha'ee nagiri nagaa nagaa nyaadhu bishaan dhugi bishaanii shigii kana qanii qanitti liitiroo lama lamaa dhugi naan jaani. Ani qanii qanitti birrii 20-20 jechaa fidaa bishaan kiyyaa kunu galanni ijoollee kiyyaa jedhee kan kiyyuma waraabinaan dhuga. Kunoo liitiroo takka takka bakka fincaanittiin baanaan jaani amma kanaa milkiti siin arginee narrafa kun. Amma homtuu namni isin gargaaru homtuu hin jiru ijoolleen duraa isin gargaaraa turan hin jiranii? Ijoolleen beetakiristaaniidha kan isaan qarshii hin kennani bari. Saamunaa bitanii ijaatti qanii 15 wayaa miiccanii manaa xaraganii malee qarqaarri isaanii birrii muti. Kan na qorrabsiisanis isaanuma inni achitti saantimii hin jiru. Wayaa bichaa miiccanii dhufanii mana xaxxaraganii oo barbaadis bunaa naa dhaffisanii kanaa bichaadha. Amma qorrobaa jirtan? Qorrobee ani sitti neemuu ta'ee jajjabeera. Taskaari kiyyaan hambaasaa oolmaa jedhu taskaari oolmaa baasiin du'uu ka'e. Maal abbaa ishii sila? Amma barcufaa ijoolleen waadaa kan sinii galan ababaan gaaddisaa fi Aannan Asaffaa jechuudha. Isaantu ibsaan haa galuu fi isaan arguu barbaannaa ibsaa jedhanii turanii jedhanii. Kanaafan dhufee iyyuu anamma. Ani du'uu ga'ee ibsaa maalii? Hakimii takkamuu na wayyaa. Ani du'ee eenyuuf ibsaa naan galchaa? Hoo nagaan kiyyaa gadi mana hakimii deddeebi'u na wayyaa malee. Duraaf xeenaa kiyyaa argachuun wayyuree. Ani xeenaa kiyyaa argadde hin galaa xeenaa kiyyaa argachuu baadde du'uu fi mana yaalaa deemtanii qoricha fudhachaa jirtanii qorichi isinii kenname marfee qabu moo fudhattan? Qanii qanitti 12 marfee na waraane kunu asitti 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 kanattis kanattis akkanattis sirrii kiyya barbaadani. Marfee na waraabame marfee bichaadhaan nafti kiyya hunda. Arraa fi kaleechaa tamasgeen. Arraa fi kaleechaa xiqqoo midhaanis nyaadde. Bakka akka ijoollee juuzii bichaa haqmitii bichaadha kan dhugu malee midhaan hin nyaadhu. Amma xiqqoo wayyumaa. Hoo galeessi haa galu kaayee maalaan godha? Hoo isaanii tolee jechuu baatanii. Isee tokko qurxiidha ergine yoo jedhanii yaa garuu silaa booduu ishee nan du'a. Gine yoo immoo ati bilbiliif bilbilaa fi bilbila isaaniif bilbilite jaartini dhukkubaa maal wayyaa kan jedhiiti gaafadhu. Yaa galoo jettes yaa galuu. Marfee 32 fudhadhe. Nagaa nafti kiyyaa gingilchaa ta'ee marfee nooraanii nooraanii nagaa'e.
سبلا وتو دوبدني وكتبت كونو سافانا لالي كونو جالاس جالا كونو لاتو جاري كمان بشاري موتي سافانا سافانا وقاعد جلتن ايه نن وبابي شارك افين تاود افين تاود افين تاود بشانا يوجي بشاني شجي يوجي نانجر انا نشجي تافيدا بشان جولي نعرف تاني نانكابا بشان مو كم فرصاتي شغالة إيشو مانن أوغا سابالا سكونا تيغا تا كريستيان جولين أفيدا نجاري كنا جاري كانت نان أوغا إيكوي ساتو نافايسي إبسا بكا سوتا يروسي فاجيتا سوتا جنة غلچنا أما فمال سيمبر باچ سبري لما جرور راتي وان سيمبر باچ سيني في غوني تي بسام بودي بري رافي بودا يو كان غوتا يسوتا جنة سيني غلچنا إبسا أما فوان سيمبر باچ سنو تي ماتي وانتا أمت سيمبر باچ سيني غونا بكالو كدي كما سالي سيلي كافر أتيت يا كيمي كان دي وفون درافو غنا كيمي ناس ما تبا غنا دن غنا او نفايو باتيس نان كوا وانيا دوسا دوبو سنتي بعدين بعدو كنا انكت daga maati wan waaqayyo akkuma argitan egaa jireenya addunyaa kana akkaduma namni egaa otoo fayyaan qaba jedhu osoo bahee galu yeroo tokko tokko egaa mudannoon adda addaa nama mudata. Kana jechuun immoo homaa miti jechuudha. Boru haati keenya kun fayyanii iddoo isaanii jalqabaatti akka deebi'aniif egaa hundumti keessaniyyuu waaqa amantaniin amantaa kamuu keessa kan jirtan viidiyoo kana kan laaltan kadhannaa godhaafiin ergaa kiyyaadha jechuudha. Kanaaf egaa guyyaan jalqaba biraa deemnu jechuudha. Bishaani galchinee fi bishaan sinii galchineeti miti kan biraa deemnu bishaan isaanii galchinee fayyaa turanii ibsaa hin qabu ibsaa naafaa galchan jedhanii. Homaa miti ara rakkoon qabu maal jedhama. Uhaam gabtoolinyaa bishaanis naa galchitanii. Ayyaana ayyaanattis dhuftanii na gaafattanii na kennitanii atis nama rabbiiti waan si kennanii na fiddaa waan si kennanii na kennitaa na qarqaartaatis abdiis na qarqaara salamoonis na qarqaara mucaan kuni maqaan isaanii fayyisaas na qarqaara rabbi fayyaa isaa yaa godhu. Hundumta na qarqaartan ijoollee kiyyaanii mahaniidha ilmoon qabu. Asumaatti biyya kanaas kan horee ijji kiyyaa baddee amataa 11 taa'ee mana hafee. Rabbi immoo ijoollee tanaa naa haa kennanii dajanee kiyyaas dhufee asumaatti malkaasaatti gaafatee walitti dhuftanii na qarqaartan ijoolleen tiyyaa sababaa gaaddisaan tiyyaa sababaa yaa taatu rabbi wajjaa ishiirraa yaa na haa tursisu humris ishii guddaa na haa taa'u jaalalli manaa ishiitti haa galu annaa saffaanis rabbi wajjaa ishiirraa na haa tursisu humris ishii guddaa na haa taa'u biddeen ishii guddaa taa'u iddilii keechanii haftaamii nu haa godhu anis rabbi na haa maaru akka na qarqaartani akka na gargaartani rabbi si haa qarqaaru rabbi si haa qarqaaru. Nagaa olaa nagaa budaa nagaa ba'aa nagaa gadi ijoollees kan hoo qabaattanii bojjootu daariifis hoo qabaattanii guddaa si haa godhu. Zariin keechanii zarii shaggaa rabbi si haa qarqaaru. Homaa miti egaa namni ma dhukkubsataa hin fayyitan waan ta'eef waaqayyo sinaa fayyisu jalqaba egaa ibsaa sinii galchuudhaaf kan dhufne nuti hin beekne amma immoo egaa haala amma irra jirtan argineetu jirra namni yoo fayyaa qabaate waan hundayyuu kan godhachuu danda'u amma ampoolis ta'u egaa
duras ibsachaa jirtani waan ta'eef ampuulii takkitti shuma ibsattanii tammaaf ni turtani. Bakka rakkoon hin jiru birri 20,000 isin erganii jiran jechuudha. Haannaa Asaffaa fi Ababaa Gaaddisaa maara waaqayyoon isin haa fayyisu. Kanaan ishii kana qabadhaati hakiimiidhaan deemaa birriin 10,000 biratti hafa. Isa immoo yookiin booda itti daballeetu innaa siif fayyitan ibsaa isin galchina jechuudha. Fayyaatu dursa waan ta'eef jechuudha waaqayyoon isin haa fayyisu. Kana qabadhaati isaan eebbisaa birrii 10,000 kan isa amma isin erganii irraati jechuudha. 10,000 baafnee isin kennine kana. 10,000. Dhibba dhibbadha jechuudha. Dhibbaa dhibbaa bichaadha. Birri dhibba dhibba bichaadha hundi isaayyuu birri 10,000. Foon hanqatee nan bilbila. Maqaa yoo kan isin hanqatu sin rakkisu ta'e natti bilbiltanii amma birri 10,000 kan irraa isin hambisee waaqayyoon isin fayyisu ennaa fayyitan ibsaadhaan akka kaayyoo yookiin waan karoorfame sana akka isin galuuf itti dabalamee jennee itti fayyaanne jechuudha. Isaanis kana hin hubatu otoo isin dhukkubsachaa jirtanuu ibsaan isin galee faayidaa hin qabu waan ta'eef fayyaatu dursa waan ta'eef kanaafidha. Yommuu kanaa ol kan sin rakkisu ta'e natti bilbilaati deebiitti nan dhufaa jechuudha. Ishi nan himaaf. Ishee rabbi isin haa kennu. Nagaa baatanii nagaa galaa. Rabbi isin haa gargaaru. Rabbi isin haa gargaaru. Humna keessa nu guddaa haa ta'u ijoollee. Amma isin immoo fi maaragii argadhee maaragii isin haa kennu. Buqqanyaa sharranyaa isin irraa haa qabu. Nagaa olaa nagaa galaa. Ababaan tiyyaanis ababaa haa taatu. Gaaddisaanis gaaddisaadha. Rabbi ishiif haa tolu. Haannaa Asaffaanis nagaa haa taatu. Asaffaanis sifaati. Rabbi isaanii haa qaqqabu. Biddeen isaanii irraa na haa ta'ani. Biddeen isaanii guddaa ta'u gabataan isaanii. Rabbi isaanii haa qaqqabu. Waaqayyo isinillee isin haa maaru. Jaalalli mana isaanii haa ta'u. Innillee waaqayyo isin haa fayyisu. Nagaa isin haa kennu. Bilbilaa isin gaafannaa waan irra geessanii. Yoo kan sin rakkisu ta'e deebi'ee dhufee yoo hakimiin inni kun kan fooyyee hin qabne ta'e hakimii biraa mana yaalaa biraa akka deemtan taasifna. Waaqayyo isin haa maaru. Nagaa ta'a waan isin haa maaru. Sillaasee isin haa fayyisu. Kan baatanii nagaa galaa. Rabbi nagaa si. Waaqayyo na deebine dhumnutti nama fayyitanii ol jettee si naa taasisu nagaa ta'a. Bakka fayyaa ta'a.